hayyee hundi keessan huba kana gahan dhuftani gara dhaamsa gabaabaa qabuutiif dabra. Sagaleen kiyyaan dhaga'ama. Hin dhaga'amaayyu. Hayyee hundi keessanuu galatoomaa. Dhaamsa gabaabaa kana wanni dabarsuu fedheef akkuma yerootti qabnuu fi yeroo qabnuuf immoo wanni deddeemaa jirulleen akka yaada tokko tokko dabarsinu na dirqisiise. Asirratti wanni an dubbii gibiraa ilaalchisee wajedhuu fedha. Dubbii gibiraatti adoonseenneen dura gaafii tokkoof deebii kennuu qabna. Gaafiin nu deebii kennuuf qabnu tokko jijjiirama akkamii feena? Maal feena? Yoom akkamitti qabsaa'aa jirraa? Mirga keenya barbaanna jennee jirraa? Nagahaa, badhaadhinaa, mirga guutuu abbaa biyyummaa barbaanna jenneerra. Biyya teenya irratti mirga waan cufa murteessuu, mirga ofiin of bulchuu barbaanna jennee jirra. So mirga ofiin of bulchuu kan akkamitti arganna? Yoom arganna? Akkamitti arganna? Mirga ofiin of bulchuu kan barbaannu kun sirni wayyaanee adoo angoorra jiru, abbaayi Tsahaayee fi abboo Sibaati fi adoo angoorra jiranu achumatti nuu kennani? Fudhanna? Dandeenye? Hin danda'ama? Moo sirni amma jiru kun buqqa'ee sirna mirga saba keenna deebisuu danda'u, sirna mirga keenna nuu deebisuu danda'u, badhaadhina diinagdee haa ta'u, guddinna barbaannu karaa hawaasummaa, karaa siyaasaa, mirgoota siyaasaa keenna sirna haaraa keessatti deebifatuu dandeenya moo sirnuma amma jiru keessatti deebifatuu dandeenya? Isa kana deebii kennuu qabna. Dhugaadha, sirna amma jiru keessatti yoo yuunivarsiitiin bakka tokko ijaaramee hin jibbinu, yoo manni barnootaa Finfinnee keessatti nu ijaaramee hin jibbinu, mirgi gariigariin Finfinnee keessatti yoo nu deebi'e hin jibbinu, hin fudhanna. Garuu mirgi ardhaan tana dhaloonni Oromoo dhiiga fi jissaa jiruuf, lubbuutti dhabaa jiru, kan namoonni kumaatamaan mana hidhaatitti hidhamaa jiru, mirga amma mana barnootaa tokko tokko ijaarachuu yookaan immoo daldaltoonni tokko tokko haala mijataa argatanii daldala argachuu yookaan immoo qonnaan bulaan faayidaa xixiqqaa tokko argachuuti moo mirga guutuu? Mirgoonni nu gaafannu mirguma sirna wayyaanee keessatti deebi'uu danda'u moo sirna haqaa ijaarame keessatti deebi'uu danda'u? Isa kanaaf deebii kennuu qabna. Asirratti maali gaafiin guddoon? Maaliif amma sochii bulchiinsa haree mootummaa naannoo Oromiyaa godhu wal qabatee nama hedduu ka konfuuzii ta'ee arga jechuun? Gaafii nu qabnu yoo warri sunu ebelullee eenyullee yoo deebise rakkoo irraa hin qabnu. Dhugaadha, eenyullee yoo deebise rakkoo irraa hin qabnu. Kaabineen haree amma Oromiyaa irra muudamte sun yoo olaantummaa TPLF mormitee lakki isin yoonniin jettan olii galtee jechuudha. Namni tokkoo fi lama callaan deebisuu hin danda'u, kana beeka. Namni tokkoo fi lama dhiisanii fakkeenyaaf nama kaan hundaa yoo ajaja akka jarri nu baatu xuuta abbaatii isaan jedhan saniin ajaja warraa jala warri kun hunduu yoo jiraate, namni tokkochi sirna ta'uu hin danda'u. Namni tokkochi sirna waan ta'e jijjiiruu hin danda'u. Adoo fedhellee dhugaadhaan, adoo hanga fedhellee dhugaadhaan fedhe namni tokkochii fi lamaan waa jijjiiruu hin danda'u. So assume that warra amma sirna kaabineen haaretti dhutte tun yoo olaantummaa TPLF falmitee bakka amma jirtu sanitti naannoo isaanii keessan, naannoo keessa interfiraansii dhoggitee naannoo san keessa fakkeenyaaf akka fedhanii dhufanii federaal poolisiin dhufee nama ajjeesa, akka fedhe nama fedhe guuree manneen murtii federaalaatitti, manneen maakalaayitti hidhani, warri wayyaanee sirna federaalaa ijaarraa jedhanu malee federaalli sun very centralized, jiddugaleessummaa irra akka hundaa'e, jiddugaleessummaa TPLF irra akka hundaa'e, TPLFiin aanaa Affaar keessa jiru tokko achitti ajajji karaa humna tikaatiin, aanaa Oromiyaa keessaa Mooyyaleetti kophatti ajajji. Mootummaan naannoo Oromiyaa kan olii warri bulchiinsa sun adoon beekin aanaa aanaaleedhaan godina godinaan sirna ifidirii irfattee irraan ajajji.
inni kun haacabuudha tokko falmiin tokko yookaan immoo qabsoon tokko iyyuu kana dhugaadhaa isa kana yoo cabsuun danda'amu ta'eet olaantummaan jaraa cabde jechuudha. Olaantummaan jaraa yoo cabde mirgi haga tokkoo hin deebi'a. Ammoo wanni sabi keenna beekuu qabu aarwi nuuti olaantummaan jaraa adoo jiru achi jalatti diinagdeedhaan guddanna jennee yaannamoo olaantummaan jaraa adoo jiru achi jalatti sirni mirgi keenna nu deebi'a jennee yaannamoo olaantummaan jaraa cabee mirga keenna deeffanna jennee yaanna. Haganaa galutti olaantummaa jaraa cabsine qofa mirgi keenna deebina. Olaantummaa jaraa ka cabsinu ammoo ebeluun nuu cabsaa, ebeluun nuu achi nuu jiraa ka jedhuun adoon ta'in olaantummaa jaraa ka cabsuu dandeenyu sirna san yoo cabsine qofa. Warri keessa jirulleen saba ofii qabate sirna san cabsuuf yoo dalage qofa. Sirni sun akkaataa itti ijaarame qaba. Akkaataa itti ijaarame sanirraa yoo cabe malee mirgi keenya nuun deebi'u. Sirna mangistuu keessa teettee yookaan sirna dargii keessa teettee akka saboonni afaan ofiitiin baratan akkaataa mirgi haga sirna kana keessa deebi'e kun bara san keessatti akka deebi'u yoo qabsoofte hin dandeettu. Sirna san cabsitee qofa ka deebisuu dandeettu. Sirna amma jiru keessallee mirga saba keenya barbaachisu ka deebisuu dandeenyu sirna kana yoo cabsine qofa. Sirna kana cabsuuf immoo waan akkamii barbaachisa? Sirna kana hundeedhaan buqqisuuf uummanni waan akka kunoo ammaan tana deemaa jiru gibira diduu waan harka ofiitii qabu waan harka isaa keessa jiru fayyadamee yoo dide yoo falmate yoo qabsaa'e qofa sirna kana buqqisuu danda'a. Sirna kana jigsuu danda'a. Dhugaadhaa yoo sirna kana keessatti jijjiirame nuu dhufa. Olaantummaan tiippilleffi achuma teettee adoo jiru Oromoon diinagdeedhaan fooyya'uu hin danda'a. Nutta dhiifti yoo ka jennuu teete. Gaafilee amma dhiyeessan fakkeenya gaafii Finfinnee irra qaban gaafii afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu jennu achuma keessa wayyaanuma olaantumma wayyaanee jala kana deeffachuu hin dandeenye jettanii yoo amantan teete itti deema gibirillee haa kaffalamu. Because gibirri warri magaala qubatu Amaara fa'a maalii fa'a Habashaa fa'a kanaafuu gibirri kaffalamuun barbaachisaa. Gibira yoo morminu teete kana mormu jirraa akka mootummaan Oromiyaa hin cimne godhu jirra warri jettan. Hayyee gaaddisa TPLF jalatti olaantummaa TPLF jalatti Oromoon mirga fi hin argatti yoo ka jennee amannu teete qofa. Oromoon olaantummaan TPLF adoo jiru mirga diinagdee haa ta'u, ka hawaasummaa haa ta'u, ka siyaasaa ni argatti gaafii kana deebisa. TPLF adoo jirtu, TPLF Oromoo kuma tokkoo, Oromoo kuma hedduudha miliyoonera ta'u ni adoo argitu ni dhiisti. Olaantummaa TPLF jalatti mirgi diinagdee haa ta'u, ka siyaasaa, ka hawaasummaa, ka Oromoo achiif ta'uu hin danda'a. Yoo kun ka ta'uu danda'u teete. Go ahead. Gibirillee haa kaffalamu. Haa deeggaru warra tattaaffatu achi jalatti. Garuu kun achiif ta'uu hin danda'u gaafiin guddaan. Sirni Tigree akka itti ijaarame olaantummaa Tigree godhuuf olaantummaa Tigree eessisuuf ammoo Oromoo diinagdee hin dadhabsiisuu qaba. Olaantummaa Tigree eessisuuf olaantummaa TPLF Tigree muti dhiifama. TPLF yookaan Hiwaata eessisuudhaaf siyaasaan mirga kee cabsuu qaban, diinagdeedhaan si cabsuu qaban, hawaasummaadhaan si cabsuu qaban, tokkummaa kee cabsuu qaban haala kana yoo godhan qofa olaantummaan isaanii tikfama jechuudha. Kanaafuu sirna olaantummaa isaanii jala diinagdeenis hin deebi'u, hawaasummaadhaanis mirgi siyaasaallee si deebi'u hin danda'u. Arda yoo si kennan bor sirraa fudhatan. Dubbii Finfinnee yoo arda si kennan bor sirraa fudhatu danda'an. Diinagdee arda yoo si kennan bor sirraa fudhatu danda'an. Because aangoon siyaasa harka isaanii jirti ka. Diinagdee qofaa muti. Waanuma feetee dubbii afaan federaalaa haa jettu san haa ta'u, dubbii Finfinnee haa ta'u, dubbii biraallee yoo ati kaastee jette mirga ardasii kennan borsi irraa fudhatu danda'an. Haga olaantummaa isaanii achi jiru rakkoon qaban. Ardasii kijibanii borsi dhoowwatan. Borsii kennanii iftaansi dhoowwatan. Akkuma gizee kaan Adaamaatti ari'anii Adaamaadhaammoo deebi'aa jedhan san. Akkanuma si godhan jechuudha. Maastar pilaanii asiin haqnee jirra jedhanii karaa biraatiin si deebisan. Karaa biraatiin immoo hojiirra oolfatan jechuudha. Kanaafuu sirni sun hiddaan yoo buqqa'e malee mirgi keenya akka deebi'uu hin dandeenye kana beeka. Yoo haasawa teete warri amma kaabineen lammaa Magarsaa fa'aa pirezidaantiin amma akka dansaa haasawa jira. Maybe Dr. Mararaa caalaa haasawuu danda'a. Inni Mararaan Dr. Mararaa ammaa fidhamee inni ala jira. Dr. Mararaan sirni kun hiddaan buqqa'u qabalee malee mirgi keenya hin deebi'u jedhee waan amanuuf. Kun maafi haasawa?
wayyaaneen angoora adoo jirtu mirga keenna achi jala deeffannaa hidhee tattaaffata kuni. Haga olaantummaa jaraan mormini gaafa fedhanitti isas hidhuu isas ari'uu waan fedhan godhuu akka danda'an waan beekanuuf hin obsaniif jechuudha. Kanaafu uummanni keenya sobamuu hin qabu. Yoo ka mirgi Oromoo sirna kana jalatti deebi'uu hin danda'a. Mirgi hawaasummaa, mirgi diinagdee, mirgi eenyu hin danda'a jettanii ka amantan teete keep ahead jechuun waan dandeettan cufaan deeggara. Gibirillee akaffalame waan hunduu haa cimani. Yoo ka deebi'uu hin dandeenye teete ammoo akkaataa sirni kun itti buqqa'u irratti hojjechu. Sirna kanammoo ka buqqisuu danda'u. Seenaa kamuu keessatti impaayeroonni addunyaa kanaa ka kufan, impaayerri Roomaa ka kufe gibira diddaa, uummata cunqursaan itti guddannaan gibira dire. Impaayerri Giriikii sababa gibira didaatiin kufe. Impaayerri Ijibti sababa kanaan kufe. Impaayerri Ispaanish sababa kanaan kufe. Impaayeroonni hunduu sababa uummanni yoo dubbiin itti cimte gibira dideeti ka kuffise. Warraaqsi addunyaa kanaa warraaqsi biyya Ameerikaa fakkeenyaaf The American Revolution ka uumame. No taxation without representation ka jedhan nu ingiliziif hin gabbarru. Ingilizi keessatti paarlaamaa ingilizi keessatti bakka bu'ummaa hin qabnu ilmi namaa hundinuu wal qixa biyyillee hundinuu wal qixa maaliif kolonii ingilizi jala bulla jedhee warra Ameerikaa fincilee qaraxa jechuun stamp act yookaan immoo teembira irratti gibira jiru hin didan sugar act ka shaqixalii fi sukkaaraa hin didan isa kana hundaa didaniitu. No taxation without representation nu paarlaamaa ingilizii keessaa hin qabnu jedhanii gita bittummaa ingilizii didanii lolatti bananii lola yeroo gabaabaa keessatti tokkummaadhaan waan lolatti bananiif moo'atee Ameerikaan ammaan tan isiinu addunyaarra biyya hayyaal biyya humna qabeettii teete jechuu addunyaarratti. Ameerikaan rivoolushiniin akkas French rivoolushiniin akkas dubbii gibiraarraa kaate Magna Kaartaan ingilizii gibirarra hundaa'eeti kan moo'atan. Mo'atanii nugusicha dirqisiisanii kaabinee akka inni horatu paarlaamaa akka inni horatu gurmuun akka inni bulu godhanii dirqisiisanii Magna Kaartaa lafa kaa'anii 1250 wayii irratti achirraa kaasee nugusi kophaasaa wanii ta'uu hafee koree paarlaamaa qabdu waliin akka inni akkasii dhagartee taayiranii jalaa ba'an jechuudha. Magna Kaartaa lafa kaa'anii hundee bu'uura demokiraasii biyya sanii akka ta'e isa. Kanaafu. Harka keetiin mallaqa kee kennitee cunqursaaf irratti hin bittu. Harka keetiin mallaqa kaffaltee humna si cunqursu irree ittiin gootu. Harka keetiin mallaqa keetiin abbaa irree tokko ofirratti na ajjeesiyettee humna ittiin gootu agartee. Kanaafuu uummata keenya ka gorsuu qabnu ka itti himuu qabnu bifa qindaa'een waan akkanaa kana bifa qindaa'een akka hojiirra oolchu malee. Akka namaa sirna kana keessatti deebiin teenya nu deebi'uu dandeettuutitti haasa'u hin qabu. Dogongorina. Abbaa feete jibba. Namni gariin maal yaadaa? Okay, qaamni jabaan mootummaa kana bakka bu'u waan hin jirreef. Yoo mootummaan kun kufe maanti jira? Yookaan immoo namoota tokko tokko yookaan jaarmiyaalee tokko tokko har'a waan jibbinuuf. Jaarmiyaalee siyaasa tokko tokko waan jibbinuuf. Warrummaan kun angoorra turuu waan jennu fakkaanna. Warrummaan kun angoorra turuu. Hin ta'u sun. Warri kufee. Gaafasitti negoosheeshinii naa ta'u wanni ta'e hunduu deemuu qaba malee waa warra kana angoorra tursuuf warra kana angoorra tursuu jechuun namoonni nagayaa biyya san keessa jiran namoonni mirga saba saniiti quuqaman hunduu yeroo nama meeqa dhumatuuf ta'a yoo wayyaaneen tun angoorra ka turtuu teete amma kalaaffattee ciisti malee gakkaatee waan meeqa godhuuf deemti soo sirna kana angoorra tursuuf gibirri akka gabbaramuuf warri hidhaa jiru akka hidhaa dhumatu. Ilmaan teenna ta'a haga ammaa wanni badii meeqa dalaguuf deema sirni kun. Kanaafuu sirna kana karaa danda'ame cufan akka sirni kun uummata kanarra buqqa'utti hojjechuu qabna malee akka sirni kun angoorra turutti. Ardhaan tan akka uummanni biyya sanii gibira warra kanaa gabbaru gochuun sirna kana tursu. Sirna kana tursuun badii tursu. Sirni kun sirna hawaasa biyya sanii nagaa dhoowwee jiru. Sirni kun sirna akka biyyi sun korraabshinii bal'isee jiru. Tokko tokkoon warra sirna san keessaa angoo qaban hedduun isaanii. Akkamittiin achirra turan warri achi keessa jiru hundinuu nyaadhuutii angoo teenna qofa tiksi jedhame hundi isaanii korraabshinii nyaatanii jiran nama korraabshinii keessa hin jirre sirni sun angoorraan tursu maaliif nama korraabshinii keessa hin jirre korraabshinii isaan hojjetanuuf angoo isaaniiti tole jedheen taa'u kanaafuu gaafa sirna san keessa galtu
akka kunoo sirna gadaa keessan nami gara baallii fudhatu nami gara angoo dhufu qumbii jedhani qumbii nyaata qumbii ciniina wanni kun waa akka ixaanaa jiraa jedhani qumbii tana ciniine kakuu galee angoo qabata nami sirna warri gadoomu hundinu qumbii nyaata sirna wayyaanee keessatti qumbiini korraabshiini yoo nyaate jedhe kaardii irraa qabanii jechuun gaafa inni ammoo mirga sabaatii dubbate kaardii kaan itti baaste wayyaanee beeke kana jira. Ilmaan kee nagayaan hin guddifattu yookaan achi qaallittii dhaxxaayettee kanatti argisiisti nama sirna san keessa seenu beekaa nyaachisan haala mijeessaniif akka inni korraabtiri ta'u wayyaaneen akkasiin uummata korraabti gootee turtii angoorra turaa jirti sirna korraabshiinitti irratti ijaarame ilaalcha namaatu sirna korraabti godhe ilaalcha biyya sanii sirna korraabti godhe sirna akkasii akka angoorra turu. Godhuu fi yaaduu fi yaaluun badii guddaa kana beeka waan sirni sun fafakkeessu kana gulan deemina sirni kun amma qofan taane bara maybe namni umrii keenya kanaan jiru sirni isin argitan sirna kana qofaa sirna dargiin kufee Haayilasillaaseen gara angoo dargiin kufee wayyaaneen gara angoo yeroo dhuftu sirni wayyaanee kun qawwee guuratee dargii kuffisee lolee dhufee kana qofa argitan ta'a sirni sochii uummataatiin kufe keessaa tokko sirna Haayilasillaasee fa'a sirna Haayilasillaasee keessa yoo argitanii jiraattan Haayilasillaaseen kaabinee gisee sadi jijjiire ministeerota yeroo sadii jijjiire yeroo lama jijjiire ministeerota muummichi ministeeraa yeroo sadi jijjiira Akililu Habtewoldi ture cimaa ture jabaa ture sochii uummataa cimee jennaan. Sirni kaabineeti keeti korraabtiidha jedhee uummati itti yaa'e akililuun nurraa bu'u jedha barataan uummanni fincilu uummanni hojii dhaabaa taaksiin hojii dhaabdii waan akkanaa gibira didanii yeroo kanan maal godhe Haayilasillaaseen akililuu Habtewoldi jijjiire Indaalkaachoo Mokonnin muute Indaalkaachoo Mokonnin ji'a afur tajaajile ji'a arfan tajaajile keessatti Indaalkaachoo waan cufa jijjiiruu yaale akka malee nama uummataa ta'ee nama uummataaf waan uummanni gaafatu hundaa jijjiiruu yaale. Uummanni gariin Indaalkaachoon kanaaf yeroo haa kenninuuti ittiin jarjarina waan gaarii hojjechaa jiraa jechaa turan. Indaalkaachoo wanni akkasitti wixiratuufi sirna san tursuufi wixirata. Malee sirna Zawdii jedha monaarkii san jijjiiruufi miti Indaalkaachoon kan wixirataa ture. Innillee angoofi achitti qabatee angoofi hiddatti godhatee Haayilasillaaseen adoo jiru fiwudaalizimiin sirni fiwudaalii abbaa lafaa sun adoo jiru turuufedha. Garuu waan hedduu. Progressiivii fakkaatee jijjiiramaa xigganaa'ii lewuxi jedhan kana isa godhaa ture jijjiiramaa bu'uuraa adoon ta'in jijjiirama xixiqqaa tokko godhaa ture nami gariin dhiiroo waji jijjiiraa jira haa eenyu jedhanii turan garuu hin fayyanne mormiin itti cimaa dhufe jechuudha takka wanni tokko konkolaatuu jalqabnaan hin dhaabatu beeki hin dhaaballee yoo jettes illee walumaan daakee deema galaanni jijjiirama akkasi. Dura dhaabatuun hin danda'amu. Uummati jijjiirama bu'uuraa malee ammaan tana waan xixiqqoo tanaan waan dhaabatu miti. Kana sirri beekuu qabna jechuun seenaa addunyaa kana keessatti warraaqsi haga amma addunyaa kana keessatti gaggeeffame keessatti waan argine yaalamee hin danda'amne. Kanaafuu Indaalkaachoonis hin taane because wanni inni waadaa galuu waan inni dhiyeessuu danda'u moti waan inni jijjiirama inni fiduu danda'u moti Indaalkaachoo buusaniiti. Liji Mikaa'el Imiruu godhan. Liji Mikaa'el Imiruu torbaanota natti fakkaata. Torbaanota ture. Innis jaarsaa Haayilasillaasee buusanii jennaan achumaan waliin bade jechuudha. Kanaafuu sirni kufuu ga'e tokko ministeerota jijjiira. Wayyaaneen amma wulii jijjiirte jechuudha. Amma ministeerota gaafa hangeddaa ministeerota yeroo tokko jijjiirte hunda isaanii. Maanii leencoofaa cufaa taaddese. Maanii leencooti. Gara angoo dhufi. Ammas amma eenyuun kun falleen foreen ministerii ta'anii kun amma ka oromiyaallee kaabineen jijjiiramu wulii jijjiiruuf teessi jechuudha ammas because hin dhaabbatu uummanni warraaqsi haala kanaan qabatee hin dhaabbatu hin danda'u ammas itti fuufaa kanaafuu dubbii gibiraa dubbii maanii kana dubbii gibiraatii fi dubbii gidiraa kana. Uummanni keenya akka waliigalee tokkummaadhaan dura dhaabatu godhu malee uummanni ofiyyuu beelaan dhumaa jiru uummanni ofiyyuu biyya san keessa rakkoo adda addaatiin waxalamaa jiru ka rakkoon diinagdee rakkoon meeqatti jirtu gibira haa kaffalu jennee jechuu hin dandeenyu uummanni mirga fi haga kabajamutti maallaqa ofiitiin rasaasa ofii bituu hin qabu maallaqa ofiitiin dhagartee agaazii nama fixu ofii bituu hin qabu yoo danda'amu taate
gibira gabbaru dura bakka bu'ooti ummata hoggantoonni ummata agadhiifamanu hoggantoonni kongresii federalisti oromoo agadhiifamanu hidhamaan siyaasa hundi agadhiifamu ummata kaleessa ajjeesaniif haqi haa kennamu haa qoratamu haalli qaama addunyaatiin haa qoratamu haa eeyyamu mootummaan sun kana kana yoo inni kanan eeyyamne akkamitti maal godhuufi gibira kennamaafi irreen ummanni qabu bar gibira mallaqa isaati mallaqa fi dhoggachuu qabu ummati kana barachuu qabu ummanni kenna. Kanaafu dubbii gibiraa kana bifa kanaan ilaalamuu qaba yoo wayyaaneen turtee waan ujijjiirti wayyaanee sirna wayyaanee abbaayi xahayyeen fa waan ufiddi yettanii yoo amantan gibira haa gabbaramuuti eeyyama. Kanaa achi wala amaarri dide warra oromoon dide warra sirna habashootaan magaala guddataa maalii guddataa miti gibira ummati diduu qaba. Gabaa uummatti dhaamsa nardhaa tana qabu kanuma nagaa annaa turaa horaa bulaa ulfaadha wayyoma injifannoo injifannaa gaafiin injirtu. Nagatti.